Kabajni warana sudan walula jiran lola adema jiru kanal absisu fedi hin kaban jechun angan urana dabata motu mota gamto mani tokku dubataniru qamurin laman sababa fedi inni tokku sakan ratti olantu margachuf qabanin lola turban sadigutu fadema jiru kanal absisu ni rakisa staniru elias mulgeta gabasa dabana taqab UNT itigaftama dame mirgota namoma martin griffith magala port sudan kankarkara galana dima targamtu erga dawataniin boda akadubataniti umnonni walwarana jiran fedi walitti boyin sakanati fufsisuf qabanin lola kanal absisun rakisa tera Akadu kasat abun gutuma biyatiti hujira oluf yalin tasfami hundinu fedi warani chatti fufsisu humnon walwarana jiran kawanirra kanken gufata jira jiran ab griffith Rakkoon Sudan keessa jiru baay'ee kan isa yaaddesse barreessaan olaanaa UN Antonio Guterres guyyoota muraasa dura wayita gara Keeniyaa dhufanitti walitti bo'iinsi kun osoo gara waraana guutuu hunda hammateetti hin ce'in dura jeneraalonni wal waraanaa jiran atattamaan walitti bo'iinsa akka dhaabaniif waamichi taasisanillee kan dhageettii argataniin fakkaatu. Haalli gargaarsi namoomaa ittiin atattamaan dhiyaachuu qabu irratti jeneraalota wal falmaa jiran waliin fuulaa fuulatti dubbachuudhaaf gaafate akka ture Martin Griffiths himuun lachanuu seera mirgoota namoomaa akka kabajan dubbatanillee walitti bo'iinsa dhaabuuf garuu fedhii kan qaban hin fakkaatan jedhan. Walitti bo'iinsa 73 dura jalqabe kanaan namoonni 500 ol ta'an ajjeefamanii kanneen kumaan lakkaa'aman ammoo miidhaan irra gaheera. Lammiileen 1000 lakkaa'aman ammoo biyya isaanii gadhiisanii kan baqatan yoo ta'an kanneen 1300 ol ta'an ammoo Suudaan keessatti buqqaatota ta'aniiru. UNT dhaabbanni dhimma baqattootaa lammiileen Suudaan 1800 ta'an buqqaanii godaanuu danda'u jechuun of qopheessaa jira. Warra buqqaan kunneen ammoo ji'oota shananitti aananiif gargaaruudhaaf doolaara miiliyoon 450 akkasa barbaachisu simeera. Gama biraan pireezidaantiin Ameerikaa Joe Baayidenis lolli kun dhaabbachuu qaba jechuun Suudaan irra qoqqobbiin akka kaa'amuuf ajaja olaanaa kennaniiru. Suudaan keessa lolli jiru kun waan hin baramnedha kan jedhan Joe Baayiden imaammata biyya alaa fi nageenya biyyaalessaa Yuunaayitid Isteets irrattis yaaddoo kan uumudha jedhaniiru. Waraana Itoophiyaa kaabaa keessa ture hordofuun dhalattoonni Tigraay gara Sudaanitti baqatanii turan amma immoo sababa lola Sudaan keessatti uumameen rakkoo guddaa keessa ka jiran BBCtti himaniiru. Kan gara keenya ilaaluus ni dhabne jechuun komataniiru. Hamzaa Huseen gabaasa qindeessi qaba. Lixa Tigraay magaalaa Humaraa keessatti qonnaan bulaa akka turan maanguddoon ganna 75 obbo Tatamqe Tsaggaaye jireenya isaanii fi biyya isaanii irraa ka buqqaan waraanni Tigraay ergi jalqabee boodaadha. Gara Sudaanitti ture ka baqatan amma wiirtuu baqattoota Itoophiyaa keessatti argamu lapheef maatiin isaanii bakka lamatti qoodameera. Waa'ee miseensota maatii isaanii kaampii biraa keessa jiranii odeeffannoo hedduu akka hin qabne himuun achitti reeffa ilaalaa turre. Amma immoo ergaas dhumnee booda waraanni yommuu ka'u sanadha kan nutti mul'atu jedhu. Namoonni 10,000 walitti lakkaa'aman keessumaa Tigraay irraa kanneen buqqaanii kaampii baqattootaa keessa jiran amma balaaf saaxilamaniiru. Yeroo lolli Sudaan eegalu dhaabbileen gargaarsaa dhiisanii deemaniiru. Dhalattoonni Tigraay wiirtulee adda addaa keessa da'atanii jiraatan yeroo ammaatti qaamni gargaarsa isaaniif kennu kamtuu akka hin jirree fi qormaata guddaa keessa akka jiran BBCtti himaniiru. Sagantaan nyaata addunyaas sababa lola Sudaan keessa jiruun hojjettoonni isaa sadii erga ajjeefamanii booda sochii biyyattii keessatti qabu yeroof addaan kutuu isaa ibsee ture. Wiirtuu baqattootaa Tanadbaa keessa abbaa warraa fi intala ishee wajjin kan jiraattu aadde Tsaggee Taaddasaa ummanni wiirtuu baqattootaa keessa jiraatu buqqaatii yeroo lammataatu isaanirra ga'aa jira jechuun BBCtti himteetti. Yeroo ammaatti wiirtuu baqattootaa umraa kubbaatti kan argamuu fi kana dura buufata fayyaa maayiwayiniitti hoogganaa akka ture Dr. Gabra Waayid Takaste erga qaamoleen gargaarsaa wiirtuu sana keessaa ba'anii as dhalattoonni Tigraay rakkoo guddaa keessa jiraachuu himu. Keessumaa tajaajilli fayyaa haadholii fi daa'immanii waan cufameef haadholiin bakka itti da'an dhabuun rakkatanii daa'immanis dhibee adda addaaf saaxilamuu himu. Dabaluunis namoonni dhibee akka sukkaaraa TB HIV qaban rakkoof saaxilamaniiru ka jedhan ogeessi fayyaa kun kanarra darbees nyaataa fi dhugaatii argachuun illee rakkoo ta'uu dubbatu. Waliigaltee Pirootooriyaa hordofee bulchiinsi yeroo ce'umsaa Tigraay hundeeffam dhimma baqattoota Sudaan keessa jiranii irratti haga ammaatti waan jedhan qabu. Haadha warraa fi ijoollee isaanii lama waliin wiirtuu baqattootaa Tanadiib ka jiran obbo Asmaraa Adal gara galee namni nu ilaali hin jiru jechuun komii isaanii ibsaniiru. Gara mootummaa Tigraayitti iyyata keenya ergineerra erga araarri bu'eera ta'e nus lammiilee Itoophiyaadha maaliif xiyyeeffannoon nuuf hin kennamu jechuun gaaffii dhiyeessaniiru. Dabaluunis mootummaan Tigraay diyaasporaa waliin ta'uun rakkoo kana keessaa nu baasuu qaba ka jedhan obbo Asmaraan asitti garuu gargaarsa dhabnee qofaatti hafneerra jedhu. Dhimma kanarratti mootummaa naannoo Tigraayitti dubbi himaa kaabinee ka ta'an obbo Amaanu'eel Asaffaa dhalataan Tigraay kamuu eessatti iyyuu rakkoo keessa seenuu hin qabu. Qaamolee dhimmi kun isaan ilaallatu waliin hojjechuun barbaachisaadha. Kun gargaarsa mootummaa federaalaa barbaada jedhan. Namoonni kun rakkoo kanaaf kan saaxilaman sababa rakkoo lixa Tigraay keessatti uumameenidha jechuun bakka sanatti deebisuuf ammoo jalqaba lixa Tigraay bilisa baasuun barbaachisaadha jedhu. Lixa Tigraay to'annoo humnoota amaaraa jala jiraachuun rakkoo kana uumuu fi kana furuuf ammoo humni akka isaan barbaachisu eeraniiru. Rakkoo Sudaan keessatti dhalattoota Tigraay qunnamaa jiru ilaalchise ministeera dhimma alaa Itoophiyaa irraa odeeffannoo argachuuf yaaliin nutti taasifne milkoom. Guyyaan injifannoo weerartoota xaaliyaan irratti argame waggaa waggaan guyyaa gootota jedhamuun Itoophiyaatti yaadatamee oola. Guyyaa kanarratti adda durummaan kan ka'u injifannoo adawaati. Garuu injifannoo kanaan kan gitu seenaan godina iloo abbaa booritti mudate akka jiru qorattoonni aadaa fi seenaa ni himu. Hoogganaan waajjira aadaa fi turizimii godinichaa obbo Wandimuu Dabalaa injifannoon saambee kan adawaan gadi miti jedhu. Hamzaa Huseentu dubbise.
asisti kan teh, kuya aku sudah ada kan guru, ini lo bawa sarjana orang ni, ena wajah kita dekat nauli, dekat nauli terus itu, asisti wajah kita dekat deh, kunci yang ada nauli orang, kunci semua ini, kuya aku sudah warana sampai, warana pasisti kalian ini, ini kerja ni, asal tani, kuya tiada nauli orang, nauli tani semua, kuya rumah, umumnya rumah, kuya umumnya pasisti, ini tempat kalau mampar aku, bija kena, wira tu kan, kuya ni tinggi betul, asli lah, guru ni lo bawa, anak anda, dan dia sampai, baca jalan terus dong, kain macam tu. Sambil sena kuda, ganar kekabat he, diror ira dah malih sena aku nusoi ni mami nafe, diror iora, sena baca sampai jalan mukung kandu batamu ya gele. Baca dia kan asli, gaya umumnya rumah bija kena, walaupun masih aku kecik kecik masih bija kena, ege rangga si kabat he, susu kecik abu, aku mau bija tu, ilele kami, sena bija kecik kecik le beri kami dulu, kuni mora kon zaman ni, narasi ni, kan rasu, harga bija si, sena aku ni mutan, hai ege rangi, beri sena sena tu garis ni dom ni, sena beri aku murna tu kurua, kasi mudi tu beri kau matre, wajah tu kecik mau di, kuni ni warai tu kunde, jauh dia nasi, aku mau beramu, warana si, jangan wonder ganai rokam tu, kan gerak kawat si hari kan dulu, atau ini mana, warana, ada warai tinggi betul ni, boda. Umi pasi kita ada ni rupanya kan korang dapat tahu. Kan tinggi pada me, asamber. Atau umi dia kan kita cakap kerja kita tahu. Kau orangnya sih. Ada ni pasi kita ada ni macam mana? Dia tu dia korang dapat tahu. Umi naik rupanya. Ia tinggi pada me dia. Kan jero ini berikan. Kau ni macam apa ini berikan? Kau ni milih ini sama lagi. Wanita jangan orang macam orang. Wanita jangan orang gosip orang macam orang. Kau apa? Tenang pun okey. Waktu saya hidup dalam. Ia penuh dengan kita. Kita ni nak buka me. Waktu kita di tempat ini okey. Tukar daerah cula. Itu apa? Kita tak kuma Afrika tu. Ada war rati lah. Wanjo koloni. Ali ani rati. Ufe kanisian ini jifat terjama. Garu akan senama jadi teniti. Sanisan wal gitu mo sambil rata kemudian tes. Nanti majur tu baru. Sekarang sedemi sedih he, sana fakata mal tu mudah. Masa lemak pak, umi ni faham tu kalah. Dia kan halu baca juga perlu. Warna dua warna tinggi pada merah ke, halu baca. Ini baru orang kecil ni, macam ajar dekat dua orang kecil tu. Baru kita sedemi sedih kerana baca umi faham tu kuni. Umi tu macam apa? Acer warna tu faham tu. Atau list orang no. Boleh tak leh? Jadi, untuk kita kerana jadi, umi tu jadi tu faham tu. Magalah tu sendiri sih ada faham tu. Mesti kira jadi macam magalah tu sendiri kerana kerja semua me, terus semua jadi. Magalah budu jadi, magalah boleh cakar ribu. Baru kita sedemi sedih, mesti sedih tu. Magalah budu ni cakap, mesti ni rakyat kerana boleh cakar ribu mesti sedih tu. Atka kira kira sana ini begitu toko, umi tu jadi. Kami tidak dapat kita tidak mahu magalamu memilih siapa kalau memang antek. Jika kalau dusta ini telah ni alamai rosak mati mukti. Jadi garaku rosak terbuat. Boleh ni berlalu di sana. Jika turbati magalaku itu tiada di sana. Umi yang rosak. Sintinle awamade ini sintinle si wanita bocah itu kalau tak boleh garakan siapa sih berlalu. Garam magalaku itu tiada. Magalaku itu tiada antek. Boleh rosak antek. Karena si orang ni bawa telur itu. Mereka macam apa? Atuh deh. Umi ni guna kena umi guna nanu gambela jurus guna kesemayu. Bantul ni warana orang mau berdekong. Karena kerja dalam hati dia lenti keluar. Ia rosak. Asyik cukup pani. Bocah itu nanu pun jiran. Karena kamar gua buka. Jauh deh lemu kandiran mandiri. Bocah ni berdekong nanu alde guna kena kesa. Jadi orang jaran ni umi kun. Umi macam apa? Amaya itu bukan. Mungkin cuma bukan. Biarkan aku lihat. Cuma bukan. Cuma bukan. Cuma bukan. Warana amaya. Ia ke? Kumpulan itu kan? Kala gurmai. So kumpulan. Warana kan? Bukan. Sambe jiran. Bukan. Sambe jiran. Mesti. Ini pun no. Orang ada tiada. Mesti. Berapa kali sebelum ini jadi kumpulan kun? Rukun kami. Sambo jamai. Kali mo. Harau tiada. Kita sana. Dada kita. Dada kita. Kita. Akan itu mungkin. Umna. Wira kita ni. Dua jam kita. Darah nama kita. Kode baca ni. Boleh rasa ni. Boleh kan? Arjo kan? Kamu terangkan ni. Berapa pun kita ni. Kenapa jadi? Orang boleh jangan ni. Orang kali mesti mesti mani. Kenapa? Dungu ni. Dua tiada. Budak kamu. Biarkan kita. Dua lana.